Qabsaa'onni sabaa bakka hidhaa baatan bakka saba isin jaalatu fi maatii keessanittis nagaan dachaatan maatiin isaaniitiif uummanni Oromoos bakka gammattanii bakka waliin gammanne qabsoo itti cimu keessaa fi alaanis harka wal qabanne qaama keessantu hidhaa keessaa bahe malee kaayoon isin itti hidhamtan ammayyuu hidhaa keessa jira hidhaa keessaan baane namoota murtaa'e muddamnaan gadi baafan malee uummanni Oromoo harki irra caalaan mana hidhaa jira hidhaa keessaa yaane hidhamaan Oromoo kuma dhibbaa oltu mana hidhaa jira haga amma gadi dhiisan kana duwwaan taane gaafiin ka'aa jirti nadhii gammadaatiif baqqalaa dawaanoo jireenya ayyaana fa'amaa hin baane qabsoon itti fufuu qaba halkanii fi guyyaa keessaa fi alaan sun tumtuu wal taane hanga masaraa mootummaa keessa hundumaa hundeedhaan buqqifuu wayyaane gaaraan nuguma ta'unneen teen namata akka gaafa qabanii hidhatti darbanii bakka kana jira hafuura nam kanaa hin dhageenye sadaa qabsaa'onni keenya warri hidhaa yaatan mana hidhaa keessatti namni argitan jirtu jaalladhii gammadaa maa gadhiisuu didan maaliif hafeeffata uummanni Oromoo kuma kumaataman kun wal lubbuu dhabee kun wal lafee cabee dhiiga dhangalaasee ofii hidhaa seenee isin hidhaa yaase uummataa fi qeerroon isin duuba jira qabsoo teessan cibsaa akkuma gaaf dura qeerroon Oromoodhaa diina harkaa fuudhee jira fura qabsoon biyya keessa oo'itee finiinte hundeen gad dhaabattee lafarra diriirte ilmaan Oromoodhaa daangaa hanga daangaa akka sabaatitti harka wal qabattee wal wajjiin hiriirte hiriyoon Oromoodhaa hogganoota hedduu hidhaa keessaa yaafte diina kokkee qabdee harka isaa micciirte sochiin biyya keessaa guddoo namatti tola warri biyya keessaa akka ajaa'ibaa dhagaa fi shimalaan eeboo fi waraana mancaa fi billawaan rasaasayyuu qolaatiin ofirraa lola akkana kunuutii bilisummaan dhiigaan waan hin dhufne tolaan dallaa diinni keenya waggaa dhibbaa oliif nu gidduu ijaara buqqifnee uf jalaa qabsoo hadhooytuudhaan wal arguu dandeenye banannee balbala uummanni Oromoo hunduu keessaaf alaan afaan tokko taanee harka wal qabannee haa yaanu wal jala bilisummaa teennaaf isii tana kunoo furmaataa fi fala maaliif yoo jettanii nama walii gale alaa waliin gala beekuun barbaachisa bakka qabsoon teenna amma irra geette qabsoon saba keenyaa biyyatti deebite handhuura Oromiyaa Finfinnee magaalaa guddittii hurba bombiitiif daalatti tulluu heexoo diimtuu masaraa mootummaa luka takkaan seente diina lama dhoofte wal afaan kekeetta Hayila Maaramiinis barcuma isaa irraa darbachuu dandeette qeerroon Oromoodhaa jalatti daayisitee irraa darbaa jirti harkuma gabroomsaan bocattee bajjettee gubbaarratti teette warri ammaa kun bara ajaa'ibaati waara obbiidiyoon harki irra caalaan dammayxee ufbeeytee qeerroo saba wajjiin harka wal qabattee sirrii wal dhageettee diina kokkee qabdee qubalaagaa keettee haqqisiisaa jirtu wanna hanga har'aa diinni keenya nyaattee garaadhaan of keette akka eelee daabbootitti itti bobeessite jalaa fi gubbaanis ibiddarra keette ittuma bobeessi jabaa dhugaa qeerroo leenca haati deette diina garrakkatte dubbiin akka yaatte si duraa hanqatte waarii gadi dhiifte waarii hidha guurta ganda keessa fiigaa rasaasaan xuruurta laakkiyaa wayyaanee dhiisise haa gayu nagaya booressaan nagaa eegaan tayu yoo nagaa barbaadde agaaziin daddaffiin Oromiyaa keessaa akka dafee bayu labsiin atattamaa akkuma kakalee kunis galman gayu hidhaa fi ajjeechaan tumaa fi dararaan qabsoo Oromoodhaa hin finiinsa malee qabbaneessuun tayu sodaaf jarrafne wanni sodaatanis garuu irraa nafne wanni jedhaa turan ilmaan Oromoodhaa akka nama lama wal biratti hin garre akka kutaa jaha tokko ol hin darre barnoota jettan kana dhiisaa gaafa waa baraniif gaafa wal baranii jarri kun nu fixuu harkaa nu fixarree dhiisaan tuttuqinaa Oromoon galaanaa nurraan dhangala'u gaafaree uf baran gaafaree wal baran eenyuu hin danda'u dubbiirree hin tayu akliluun mallasis isinii dhaamanii isin biraa deeman garuu gurri keessan isin hin dhagayu amma falan qabdan amma malan qabdan yookaan liqinfamuu yookiin dhabatayu Kero jaju ya kero jajjabe akka kero Dahana gamtu mati be tokko maafan mataa jiru roora Biyya keessa diinaan kokkee wal qabaa jirane argitaa hinda keessa maa birmatu maali keessa Saya yo ku tende jadi kaptu Gerang terpampate jadi aku wali rakyat kamu bisa yo tinggal
dirree dargaggeetti qeerroo jechuun dargaggeessa dhaloota biyya dhaaluu humna guddaatti murteessa dirree dargaggeetti qeerroo jechuun dargaggeessa dhaloota biyya jaaruu humna guddaatti murteessa dhaadannee yaa wayyaanee gaaffii takkaan si dhiyeessa humna guddaa kana fuutee keessa kabiina keessa erga qeerrootti na gootee eenyu bulchuu achi teessa erga qeerrootti na gootee eenyu bulchuu achi teessa. Maqaa Oromummaatiif eegaluurraa ajjeesaan Beriman sabah, bergauli falmajual bagi sabah. Beriman sabah, dia uji falmajual bagi sabah. Dia jadi hidup di sabah, isi tak kau kira sabah. Shitli kande kapsolan sabah, kau mesti situ kau mata biade, orang buku sabah. Yo dalam secara Ina kage yo di bawah No kisi ira kasih awana Yo dalam secara Ina kage yo di bawah No kisi ira kasih awana Ina kage inti di sini Kehidupan ni kacote Hal kami dibuya pada tujuh jatuh definisi Yakin biasa menjawab hangga orang mojab sunada Yakin biasa menjawab kita bagi cana dapat Hidang tomi kena hidayah bani Birona oleh amuraka bani Hidang toka kena hidayah bani Oromia kisah magpapabani Iya tenang, urga kenap, palpatagin na